Gadda Danga hin qabneen kuffifame Bodu kana chala ifate argu hin danda'u qabsoon ani liqeeffatu hunda dhugateegi kana kaala liqimsuu rakkisaa miti Jireenyi bummardaa akkasumas gadi bu'aa natti daaga'ama Shwaan akka igaruu ani dangalaa keessatti qabamee jira dhukkubii harka koo irratti hafuuri fakkeessa jiru qofa Himimaa ija kaa keessa garuu onneen koo hin suutayyadu Ifa sana ari'aa jira garuu tarkaanfiin fuulduratti fudhatamu hundi akka loolaatti natti dhagahamaa halkan akkas dukkanaa garuu nan ka'a ibidda hafuura waraanaa balali'uuf qophaa'e erga badiin deemu garuu ani harkaan qabaa guddina fidata bina bifa daangaa barsiisuu qaba Gadda hiika fira fi alagaa dhagahuu kan hiree qabee jabaadha qaliiji firri nyatna dinkee gadda dhabuu fe'aa yareedha hunda kaalu mana qalbii fichimina shumuruu waan yaadu Dhiibba dhugaa gaamilaa mirga dhugaa jaalalaaf qabsaa biyyi keenya haaromsa namuu of keessa barnalee yaada haariyaa guutu yaa gadda onnee hunda wal barsifna suuta haasuu haafuudha galma dhaqna milkaa dhiira fi dubartiin kabajaa qabee waliin deema Himaqsuun gadda ofirraa baafachuuf jonna dargaggoon simaan jabaadha kan yeroon ifa kana agarsiisa hawwii dhugaa akkasuma sirna ilaaluun murteessa haqa agarsiisna jimaata erga hirbeeti gadda keenya gonfata Murkhannoo hundaaf gatii gargaaree gadda daangaa hin qabne haqni ifa bahee garuu fi hammaasu tayyibu nu lafa langaa Butii kaayama walkisummaa walii sabaa hundaanaa galma qabsoo baafatu garuu barumsaa tokko esan